galatoomi. Waggaarra dooruma kana dhufnee Waaqayyoon akka galateeffatu Waaqayyoon waaqa. Maatiin mirgaan nu baasu. Imimmaan keenya baranaa dachaan adeebisu Waaqayyo. Waaqayyo hundumaa danda'a. Sabni keenya bitaa mirgaa bahaadhiyaa lixabbaa habaaf kibbaa boo'ee gale. Waaqayyo ammoo hamma dhumaatti si haa ga'u jedhee imimmaan saba Oromoo hamoorsu. Haadhanni wal geenyee nuti fuudha lakkoofsan. Waaqayyo immoo tokkos lama sadiis garaa qulqulluu kan isa kadhateen dhagaa. Dhaga'eeras gara kan kadhannee wayyaanee nurraa calaase. Waaqayyo ammoo taanaan diina keenya safara fakkaatee saba keenya keessa lixee fira fakkaatee saba keenya nyaate ammayyuu saba keenya habukkis akka deebi'ee hinbillee saba keenya Oromiyaarra habukkis saba keenya mimmaan du'aa dararamuu hidhamuu mana hidhaatti turame Waaqayyo bilisaan hiikee waggaarraa injifannoodhaan irreecha akka kabaju akka durii keenyatti deebinee isa durii caalaatti gammannee akka irreeffannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Humni kan saati humni Waaqayyo saba Oromoo haa qabu. Ammas nan jedha humni kan Waaqayyooti. Waaqayyo saba Oromooti hirrafin teessoo isaarraa haa ka'u. Hirriba haa dhabu waa'ee uummata Oromoo. Waa'een keenya hirriba Waaqayyoon haa dhawuun guyyaa har'aatii kaasee waa'ee Oromoo Waaqayyo hirrafin teessoo isaarraa haa ka'u. Diina Oromoo irratti haa ka'u. Uummata Oromoo irraa gatiittii isaarraa dhiibbaa dararaa waggaa 150 haga'u jedheerraa cabsu. Kana booddee ani mimmaan Oromoo arguun barbaadu yaa Waaqayyo siin kadhata cabsi uummata Oromoo irraa. Injifannoodhaan Oromoo gashi hunda keessa Waaqayyo sinaa eebbisu. Nani eebbisaan oofalcha. Eebbisaan oofalcha. Nani eebbisaan oofalcha. Ayee Waaqa uumamaa. Waaqa sablan Booranaa, Waaqa saddeettam Garbaa, Waaqa Maccaaf Tuulamaa. Yaa Waaqayyo. Rootan koo kana hunda isaanii nagaan eegdee baranaan nu ga'u keetitti galateessa. Yaa Waaqayyo maqaan kee haa eebbifamu maatii keenya firoota keenya nagaan eegdee kan ga'u keetitti ati galatu. Yaa Waaqayyo ilmaan Oromoo sitti boo'anii waan dhaban hin qabani. Yaa Waaqayyo ilmaan Oromoo sitti boo'aa jiru. Yaa Waaqayyo Oromoo nama gootee uumama keeti nuti biyya namaa deemnee hin qabamne biyyatti dhalanne keessatti abbaan humnaa garbummaa jala nu galche. Yaa Waaqayyo diina Oromoo nurraa kaasi. Yaa Waaqayyo diina Oromoo nurraa kaasi. Yaa Waaqayyo irree Oromoo diina irratti qajeelu. Oromoon tokkummaadhaan irree isaa diina irratti addaammachuu irra jira. Yaa Waaqayyo ati nu gargaari. Kanani irraa fadhee Waaqayyo isaa guutuu. Lena ufalcha, malena ufalcha. Haye wa kuma wa kuma wa kutu raja wa kutu wa kuruka wala. Wa kasanta matarba wa kasambura. Wa kishane gadawrumu. Wa kishane gadawrumu. Wa kantafa kusu wa kasabuna. Wa katubanna wa kasabuna. Wa kamachatu lama. Wa karaya sesu. Naganu abu. Naganu aul. Amanu tiyado. Matanu tiyado. Legal tenu yakin. Legal enu yakin. Barama jalan wabas. Baragari tinu afullas. Warri igal makenya tanggalas. Warri igal makenya tintabat. Warri igal makenya lajab. Inisa tanggalas. Inisa tanggalas. Nafisa cacap. Nafisa cacap. Darata. Afufame abat. Ayyaanni kun ayyaanni bara kanaa ayyaana milkiyaati. Milkiidhaan maseenaa deessuudhaa hojjetan dhalataa guddataa beekanaa bul gogaanaa dhal gogaanaa gal dhaltiinaa cok korni cirrii haa ta'u rimaan haphee haa ta'u
Sabbeeni saddeeta nagaa ta'u kan marsee baraan hin dhabne haa ta'u nuti marsinee kan baraa wal biraa wal hin dhabuuf hin dhabne haa ta'u isin horaa bulaa baay'adhaa akkudii waaqa qabbaa turaa jiraadhaa lalisaa akkasaa too lafa qabbaa bakka nu tanqifne waaqaa buut bakka nu tanqifne waaqaa buut bakka nu tanqifne waaqaa buut bari roobaa nagaa gadaan quufaa gabbina bari roobaa nagaa gadaan quufaa gabbina bari roobaa nagaa gadaan quufaa gabbina gabbisuwaan